Jaartii kiyya gortanii natti duultanii isin wajjin deemtee jiraatti. Osoo isin argitan liivii waraabaa ilkaan irraa yaasaa ofirraa ga'are. Akkas barbaaddan kaa isin. Akka ijoolleen dheengadda Jarmanii tola jeefte kana barbaaddanii ajandaa godhu mina abbaa ta'a baxaallaachu. Isin natti hin fuune isin naan jana janne innaa taachuun libda. Ana baguma anan ta'in silaa afaan takka torban takka afaan hin bantan. Afaan torban takka. Wallahi tinnish tinnish. Namni tokko haxxishoon jedhu silaa osoo na taate. Inde na wajjin janaajjanne na wajjin riban dhabne rasiida naan guunne mina abbaa gabbaa kiraa mana narraan kafaltu uffata naan bittuufi nyaata naan bittuufi mina gabbaa maanne ante waa'ee jaartii kiyyaa kaasee haasofsiise bagumaan an ta'in garuu wallahi bagumaan an ta'in bagumaan an ta'in. Warri asirraa bantan kun osoo isin argitan xiffiin gurra kana keessa kabalaa ofirraa gad darba biyyi seera qabdi hidhama. Maaltu wajjin naa caqacaqe. Bagumaan an ta'in isa dhugaa rabbii isinitti hima. Waa'een jaartii kiyyaa isin warra miidiyaa miti haadhaaf abbaa kiyyan galchu. Haadhaaf abbaa isin galchu. Yoo ta'e na hojii jiraatti yoo ta'uu baatte hin deemti kana caaloo kana caalaa isin yaadu argannaan. Maqaxxal no. Sila akkasitti yaaduu qabda. Waa'ee jaarsa keetii ana maaltu na galche? Waa'ee jaartii keetii ana maaltu na galche? Jaannata rabbiitu koomee jaarsaa jalaan seenanii bar duqee taamoji. Jireenya addunyaa kanaa miti jaannata rabbii koomee jaarsaa jalaan seenan. Ummata abaarama waa'ee rabbiin beeytan, safuun beeytan, duudhaan beeytan. Jaarsaaf jaartiin dubartiin takka bar ka haadhaa abbaa ofii bira qullaan teenne. Ka haadhaa abbaa ofii bira uffata baafattee qullaan dhaabanne jaarsa kee qullaa dhalatte kana dhaabattee atiin guddaan harmi kee gaara fakkaatu kun akka jaarsi kee akka ilmoo isaa biyyatti harma kee hoosisaan bultu. Nama jaarsa kee tira sitti aanu jira haga jaarsi kee akkatti tammaan argita dullattiin dhiini hudduutti goge arrasitu maa jallifte. Jaarsi kee kama gaafa wal jaalattu yeroo sheemiidha nadhoo zamana kanaa na dhiba barana. Guyya takka haadha kee dura abbaa kee dura qullaa dhaabattee beeyta? Hin beeyta? Ka dhiiras akkasuma. Hin beeytu. Ilmoo kee dura qullaan dhaabattu bar ilmoo ofii dhaltee guddifte dura qullaan dhaabattu. Haadha tee tasi deettee si guddifte abbaa kee kasi guddise dura qullaan dhaabattu jaarsa kee bar. Jaarsa kee harma gaara qaabu fakkaatu kan dura akkana godhaa dura deemta bar. Gardoon tokko kalalliin tokko jidduun jiru jaarsaaf jaartii dura. Mee namoo nama jara kana lamaanirra walitti aanuun jiru maaltu jidduu isin galche? Dhimma jaarsaaf jaartii haadhaaf abbaanuu seenuu hin qabdu. No. Isa dhugaa rabbi. Maa reedii qofaan haaraa hin baane namni zabana kana keessa dubartii dhiirri lama fuudhin hin jira. Hin jiru dhiisaa mucaa miskiinni haa jiraatu. Wareersitan kuno miidiyaa guddaa qabu dhiise jazbe manatti gale halkanii guyyaa rafa garaa na nyaata na dhugaa rabbi. Maraachitan isa dhugaa rabbi ta'uut. Mina maal isin godhe miskiinni haa jiraatu. Tawfiitifuu afaan qabriitii deebi'e. Yuutuubiin isaa bar sadarkarra jira akka Oromootitti lafa lammaffaa moo sadaffaa bar yuutuubaroota Oromoo kan verify qaban keessaa bar tokko inni. Kunoo waggaa guutuu uddeetinitti iyyuu eegaltanii dhiise manatti gala. Kanumaa miise. Du'uma cabuma namaa namumaa gad nama godhuu feetanii kunoo isin dhiise. Yuutuubii guddaa gam ga'u dhiise. Tiktookii dhiise. Feesbuukii dhiise. Maa maal isin godhu kanarra akkam isinii ta'u? Jireenya dhuunfaa isaa ta'uuf taataate wajjin jiraata. Maal Oromoon faranjii fuudhaan jirtu, Hindii fuudhaan jirtu. Isin Baangaaliin isin shakaan shakaan jiru, Suudaaniin isin zabbaxaan jiru. Suudaaniin meeshaan isaa akka harree qabu. Hudduu muxxee keessa walitti isin salaan jiru. Min shigiraan gimaataamuchi. Maali? Meeqa keessattu halkan tokko yoo Suudaanii isin sale dhiira Suudaanii dhiira Oromoo jibba ajeeffata akka du'aatitti gimaataamuchi. Wallaahi. Naarriti bara nadhoo deere tokko tokko. Paakistaanin sawwaa qabiraamii jettanii kun Bangaaliin zubaalaa darbu maal isin godha? Jaarsi madaamii wushoch. Gaarii miti. Laa akka hunda waliin jechuu gaarii miti. Isuu mana araga. Bakka jaartii dabala. Jaartii dabaluu yoo taate immoo kunoo daaddanuu lama fuudhe. Dhugaa tokko walitti himna jechuudha. Zabanni amma keessa jirru kun zabana beera. Haadha ijoollee, ta ijoollee shanii, ta dhakka dhalte. Feetu hammaamatti haa dhaltu, feetu kiniina haa godhattu, feetu haa marfee waraannattu. Takka lama dhaleetti malee dubrummaa miti. Eh? Tammaan ilmoon dhalin iyyuu halkan takkaa lama wannoo taaptaap godhamte iyyuu hin jirtu. Kanaafi beerri zabana kana dhiira hedduu qammatee sitti heeruma. Yoo ati hin ta'iniif ciqiciqii sitti kaasa. Jarana dhugaan jiru kanuma. Wajjin jiraatu yoo dadhabde ka biraa jijjiiratta. Abbaan ta barbaade hojii jiraataa jechuudha. Isilleen ka barbaadde hojii jiraatti. Maftuuno. Kanaafi namni jaartii namaa nama jalatti bulchu hin jiru. Jaarsa kee kasi jalatti bulchu hin jiru, jaarti kee kasi jalatti bulchu hin jiru. Kasii ta'e wajjin jiraatta. Waa'ee bultii namaa boxoo boxuu dhiisaa. Waa'ee keessan xiinxalaa, waa'ee namaa dhiisaa. Isa dhugaa rabbii hin dabbara. Waggaa tokko waggaa lama guutuu dhuguma mootu. Jarri nagaya walii kennan, amaana walii kennan. Kaayyoon keessani Oromoon wanni inni akka iyyuuf maal inni akka namni du'u barbaada. Akka ijoolleen wal ajjeeftu barbaadan jarri amaana walii kennan, waluu quban qaban, waluu caqacaquu dhiisan. Maaltu isin iyyisiisa isin? Maaltu isin iyyisiisa? Gaafa duraan wal fuudhan waliin mari'atanii na dhibdan barana gidee tokko tokko xirqi jettanii waa'ee bultii namaa xiinxaltan. Dhiiraaf dhalaan takka gaafa wal janajjantu siin hin mari'attu. Gaafa misenjara wal boochiftu siin hin mari'attu. Gaafa majjaana wal boochiftu siin hin mari'attu. Gaafa ijaazaa wal buufattu siin hin mari'attu. Yoo mari'attee jette gaafa wal fuutuu nama hiriyoota sitti himatti. Yookiin suuraa ofii poosti gooti. Kasan irraa hafe yeroo namni lama wal jaalatee wal fuudhe maasha Allah. Deeman immootu hunduu rizqii biraa barbaadataa jechuudha. Isilleen ka biraa barbaadatti innillee ka biraa barbaadata. Wanni jidduu kanatti Amaaraaf Oromoo yookiin biyya tokkoof lola biyya tokkoo gootanii bultii namaa lamaan jidduu maaltu isin galcha? Osoo jarri kun araarame hoo eenyu isin beeka? Eenyu isin beeka? Waa'ee namaa dhiisaa. Waa'ee bultii namaa dhiisaa. Dirqamaa miti bara. Dirqamaa miti. Mana kiyya keessa akka itti jiraadhu anaaf jaarti tiyya beeka yoo wal taane wajji jiraannaa wal ta'uu baanne ala tawakkaltu alallaa jennee adda deemna. Maaltu isin galche? For example akkasuma bara. Mee maaltu si galche? Anamma waa'ee nama tokko yoo wal jaalatan maasha Allah jedhani yoo wal adda deeman maaltu na galche? Wal jijjiraatan maan naa godhan adda deeman maan narraa hir'isan. Mee fakkeenyaaf amma reediin yoo jaartii taanis dhiisee tanas dhiise fakkeenyaaf yoo wajji jiraate maal isin fayyada? Yoo dhiisee deeme maal isin irraa hir'isa? Maftuun adellam inde. Fakkeenyaaf amma mucaa aartitan kana isin isinii miti anaa saahiba kiyyaa maal abbaa isaan irraa hir'isa yoo dhiise amma fakkeenyaaf amma mana isaan beeku. Dhiyoo kana gaafa manni Mubaarak gubatan guyyaa takka dhaqe sin ajaa'iba. Inni hin dhufu ofii saahiba alatti wal argina mana kana inni hin dhufu amma mana isaan dhaqu. So mana isaa galaan jiru nan nyaachisu nan obaasu fakkeenyaaf anarra isin namni reediirra anatti natti aanu hin jiru biyya kana keessatti anumaa kanarra isinii Dubaay, Su'uudii, Kwaatar biyya garaagaraa teettanii waa'ee isaa haasoftanii miti jechuudha. Namni anaaf isarra walitti hiriyyummaa qabuuf walitti aanu rakkoo fi gammachuu wajji qoodatu anarra hin jiru fakkeenyaaf. Isa dhugaa rabbi dubbachuu yoo ta'e. Yoo jaartii lamaanuu dhiise maaltu narraa hidhata? Ofii bultii ofii deegelee minaa gabbaa jireenya kiyya oofataa jira. Yoo tanarratti illee lamaan tanarratti illee sadi afur shan fuudhe maaltu naa dabala maana? Reediin lama fuudhe, sadi fuudhe, afur fuudhe, shan fuudhe lakkoofsi leeveliin kam isaatti ol dabala malee keessanii miti kiyyaa miti bara. Maaliif ummata mahayyimii taataniidha na kana dhibu bara. Mahayyimaatti hunu. Ergamtuun ta'inaa gaayis guuza namaan bayinaa. Isa dhugaa rabbii yoo qaqqabnee ilaalle jechuun amma jaarsaaf jaartiin tokko yoo walii kan wanni sirraa hidhatu tokko hin jiru. Yoo wajji jiraatanillee wanni sii dabalamu tokko hin jiru. Jaarsi tokko yoo jaartii ofii xaabxaab godhu sii kaafatte dhufee si qabbaneessaan jiru bara simmeetii ofii wal qabataara malee. Minaa gabbaash. Mana madaamii deette guyyaa kaawwiyaa fi ergaan madaamii si gubaa halkan waa'ee isaa xiinxalta. Minaa gabbaash hin daanu. Nan ibdan. Wallaahi gaarii miti. Sa'aatii waa'ee namaa haasa'u irratti gubdu san hireete barbaadadhu miseenjara keessa deemi tarazzaqi. Fantashiruu fil ardiin kitaabarra jira jiran. Jaarsa dhabdee rakkatte miseenjarii keessa garmaami. Yoo Dubaay jiraatte bootomii banadhu, miseenjarri hin dalagu, viidiyoo minaamini addaan qabdee itti agarsiisuu hin dandeettu. Anas sitti mara. Viidiyoo minaamini addaan qabdee agarsiisuu waan hin dandeenyeef haga Dubaay teettee waa'ee jaarsa namaa, jaartii namaa xiinxaltu, buutoomii moo buutoomii jedhan banadhu, iimoo banadhu, telegiraamii banadhu, tarazzaqi deemi. Su'uudii, Kuweet, Kwaatar, biyyoota bira bira warri jirtanillee akkasuma waa hunda dalaga keessa waan ta'eef tarazzaqaa deema. Dhiisaa. Waa'ee namaa dhiisaa, please. Keessattuu lamaanii keessa seentanii boxoo boxuu kana dhiisaa. Wallahi hin dabba. Isa dhugaa rabbi በጣም ይደብራል. Nama meeqa osoo akkatti saayidii qabattanii gir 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 gootan bultii namaa diidan. Nama nama wal jaalatu sheeka abbaa feetanii gaafadha. Namni nama wal jaalatu lamaan adda diige diigamaadha. Rabbiif nama biratti illee. Ka azaaba ta'e. Nama wal jaalatu lamaan namni walitti madeessee adda diige araarama hin qabu. Ka azaabaa ta'uu beektanii kan mee sheeka abbaa feetanii kumii gaafadha. Nama wal jaalatu lamaan jette jette oduun olola garaagaraa ooftanii yoo adda diidan, Rabbillee isin hin dhiisu. Irra badaa namaa jechuun, irra badaa namaa jechuun, irra badaa namaa jechuun nama nama wal jaalatu lamaan adda diige. Badaa namaa hongaa jechuun abaaramaan. لا ما ركزنا هو قوي يلا. Eh? Isa dhugaa rabbi. ولا كسرت مش لي واو. So maaliif badaa namaa taatan? واو. Gaarii miti, dhiisa. Tokko kana, inni biraa mootu jaarsaaf jaartin walta chaachaala, abbaan fedhe waan fedhe haa ta'u. Jaarsaaf jaartin illee rakkoo qabdan. Yoo ati harka sii dhayan, beerri takka takka yoo ati girrisaa baay'ifatee fi harka dhayan matara si ba'u taate, dhiirrillee akkasuma. እንደዛ አይነት ጥሩ አይደለም። Ana ammoo osoo taate, fakkeenyaaf ana osoo taate, jaartii kiyya gortanii natti duultanii isin wajjin deemtee jiraatti. Osoo isin argitan liivii waraabaa ilkaan irraa yaasaa ofirraa gaari. Akkas barbaaddan kaa isin akka ijoolleen dheengadda jedhamanii tola jeefte kana barbaaddanii ajandaa godhu mina abbaa taamaxaallaችሁ isin natti fuune isin naan jana janne እናታችሁን ልብዳ. Ana baguma anan ta'in sila afaan takka torban takka afaan hin bantan, afaan torban takka wallahi ትንሽ ትንሽ namni tokko haxxishoon jedhu sila osoo na taate እንዴ na wajjin janaajjanne, na wajjin riban dhabne, rasiida naan guunne, mina abbaa gabbaa kiraa mana irraan kafaltu, uffata naan bittuufi, nyaata naan bittuufi, mina gabbaa maanne ante waa'ee jaartii kiyyaa kaasee haasofsiise. Baguma anan ta'in garuu, wallahi baguma anan ta'in, baguma anan ta'in. Warri asirraa bantan kun osoo isin argitan xiffiin gurra kana keessa kabalaa ofirraa gaddarba. Biyyi seera qabdi, hidhama maatu wajjin naa caqacaqe. Baguma anan ta'in, isa dhugaa rabbi isinitti hima. Waa'een jaartii kiyyaa isin warra miidiyaa miti, haaraaf abbaa kiyyan galchu, haaraaf abbaa isin galchu. Yoo ta'e na hojii jiraatti, yoo ta'u baatte hin deemti. Kana caaloo, kana caalaa isin yaadu argannaan maqaxxal no sila akkasitti yaadu qabda. Waa'ee jaarsa keetii ana maaltu na galche? Waa'ee jaartii keetii ana maaltu na galche? Jaannata rabbiitu koomee jaarsaa jalaan seenanii bar duqee taamoji. Jireenya addunyaa kanaa miti, jaannata rabbii koomee jaarsaa jalaan seenan. Ummata abaarama, waa'ee rabbiin beeytan, safuun beeytan, duudhaan beeytan. Jaarsaaf jaartiin, dubartiin takka bar ka haadha abbaa ofii bira qullaan teenne, ka haadha abbaa ofii bira uffata baafattee qullaan dhaabanne, jaarsa kee qullaa dhalatte kana dhaabattee, atiin guddaan harmi kee gaara qaffaggaatu kun akka jaarsi kee akka ilmoo isaa biyyatti harma kee hoosisaan bultu, nama jaarsa kee tirasitti aanu jira. Haga jaarsi kee akkatti tammaan argita dullattiin dhiini hudduutti goge arrasitu maa jalli jaarsi kee kama gaafa wal jaalattu. Yeroo sheemiidha nadhoo zamana kanaa na dhiba barana. Guyya takka haadha kee dura, abbaa kee dura qullaa dhaabattee beeyta? Hin beeyta? Ka dhiiras akkasuma. Hin beeytu. Ilmoo kee dura qullaan dhaabattu bar, ilmoo ofii dhaltee guddifte dura qullaan dhaabattu. Haadha tee tasi deettee si guddifte, abbaa kee kasi guddise dura qullaan dhaabattu. Jaarsa kee bar. Jaarsa kee harma gaara qaabu fakkaatu kan dura akkana godhaa dura deemta bar. Gardoon tokko kalalliin tokko jidduun jiru jaarsaaf jaartii dura. Mee namoo nama jara kana lamaanirra walitti aanuun jiru maaltu jidduu isin galche? Dhimma jaarsaaf jaartii haadhaaf abbaanuu seenuu hin qabdu. No. Isa dhugaa rabbi. Maa reedii qofaan haaraa hin baane, namni zabana kana keessa dubartii dhiirri lama fuudhin hin jira. Hin jiru, dhiisaa, mucaa miskiinni haa jiraatu. Wareersitan kuno miidiyaa guddaa qabu dhiise. Jazbe manatti gale, halkanii guyyaa rafa, garaa na nyaataana dhugaa rabbi. Maraachitan, isa dhugaa rabbi ta'uut. Mina maal isin godhe? Miskiinni haa jiraatu. Ta'ufiitifuu afaan qabriitii deebi'e. YouTube isaa bar sadarkarra jira akka Oromootitti, lafa lammaffaa moo sadaffaa bar, YouTuberoota Oromoo kan verify qaban keessaa bar tokko inni. Kunoo waggaa guutuu uddeetin xiyyoo eegaltanii dhiise, manatti gala. Kanumaa miise. Du'uma cabuma namaa namumaa gad nama godhuu feetanii kunoo isin dhiise. YouTube guddaa gam ga'u dhiise. TikTokii dhiise. Facebookii dhiise. Maal? Maal isin godhme? Kanarra akkam isinii ta'u? Jireenya dhuunfaa isaa ta'uuf taataate wajjin jiraata. Maal, Oromoon faranjii fuudhaan jirtu, Hindii fuudhaan jirtu. Isin Baangaaliin isin shakaan shakaan jiru, Sudaaniin isin zabbaxaan jiru, Sudaaniin meeshaan isaa akka harree qabu. Hudduu muxxee keessa walitti isin salaan jiru, min shigiraan gimaataamuchi. Maali? Meeqa keessattuu halkan tokko yoo Sudaanii isin sale, dhiira Sudaanii dhiira Oromoo jibba ajeeffata akka du'aatitti gimaataamuchi. Wallaahi. Dhaartiti bara nadhoo deere tokko. Paakistaanin sawwaa qabiraamii jettanii kun Bangaaliin zubaalaa darbu maal isin godha? Jaarti madaamii wushoch. Gaarii miti. Laa, akka hunda waliin jechuu gaarii miti. Isuu mana araga. Bakka jaartii dabala. Jaartii dabaluu yoo taate immoo kun